Shajarallee haa ta'u. Wanni masgiida godhu jaarmayaa miti. Ibaadaan. Jaarmayni kuni muka ta'uu danda'a, dhagaa ta'uu danda'a, sharaa ta'uu danda'a. Humaa rakkoon qabu kun. Dubbii jabaan ibaada. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. عمارة حسية وعمارة معنوية. Jaarree tolchuun imaara. Imaaraan isa jiraachisuun jabduun ammoo Rabbi keessatti gabbaruu. Garma masgiidaa haa deebinu. Masgiida akka gaariitti haa jabeessinu. أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه في اليوم خمس مرات، هل يبقى من درنه؟ يا النبي صلى الله عليه وسلم. ذلك مثل الصلوات الخمس، يمحو الله بهن الخطايا. Guyyatti wudu'attee gama Rabbii deemtu kun wallaafaa sitti hin fakkaatin. Gara masgiidaa dhufuun ibaadaadha. Masgiida irraa galulleen ibaadaadha. Irraa deebi'uu fi itti as deemullee Rabbiin ibaadaa godhu. الذي يعيد لصحيفة المسلم، galmeen namaa bakki itti qulqullooytu. Bakki itti galmeen namaa dilli irraa qulqullooytee, galmee isaa fi yakka irraa qulqullooytu. Mana Rabbii kana. Usmaan bin Affaan wudu'a wudu'ate gaaf tokko. Wudu'a bareechee wudu'atee، ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم تودع فأحسن الوضوء، ثم قال: من تودع هكذا ثم خرج إلى المسجد لا ينهزه إلا الصلاة، غفر له ما خلا من ذنبه. وضوء bareechanii wudu'atanii النبي صلى الله عليه وسلم namni akkana wudu'adhe kanatti wudu'ate gara mana Rabbii deeme, salaataaf malee ka waan birootiin deemin, niyyaa salaatatiin bahe, dilii isaa Rabbi isaaf araarama jedhan Nabi صلى الله عليه وسلم. Hadiisa hedduu beeytan. Ka masgidatti deemuu fi ajrii kana hadiisa hedduu beeytan. من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات الخمس حيث ينادى بهن. Namni guyyaa qiyaamaa najaa ba'uu barbaade, milkaa'uu feete, salaata shanan irratti eeggadhu yeroo masgiidaa lallaban jedhe. Hariiroon teenya masgiida wajji ta'uu qabdi. Nama torba ka gaaddisa arshii jala taa'urra tokko رجل قلبه معلق بالمسجد إذا خرج منه حتى يعود إليه. Hoggaa masgiida irraa bahe hanga ol deebi'utti lubbuun isaa masgiidatti hidhaa jaan. Ka masgiida keessa taa'ullee mi beeku. Hoggaa azaan salaatee baya, hanga deebi'utti immoo qalbiin isaa as jirti jechuudha. Akkasitti naa jabaadha. Keessaa'uu masgiidni biyya dhihaa, biyya garbi jedhaniini. Kan nuti keessa jiru tanallee dalabalatee masgiidni biyya tanatti bakka salaataa qofaamu. Bakka hawaasallee. Bakka hawaasummaati. Bakka fuudha nikaa itti hiinullee, fuudha halaal, fuudha islaamaa kan masgiida wajji deemu asirraa geggeessina. Bakka du'aan irraa geggeeffamu. Masgiida keessan kana takkaa taaziyaa keessatti sabraa waliin jettanii maal jettan? Akkatti bareedu garteemi? Akkatti bareedu. Akkatti tolu. Masgiidni akkas. Bakka itti nutiin kun teenyee itti waan amantii teenya laalchisu, itti mari'annu, itti qindeessinu, itti karoorsinu. Jiruu teenya, oksijiina ruuhii ummata kanaati. Community guddoollee nun barbaachisu. Masgiinni community uf dandeessi. Tasibbee. Community taatanii jiraatinaa jechuu kiyyaama. Masgiinni kun waan san hundarra guddaadha. Har'a silaa guyyaa 7, guyyaa muraasa 7 kana keessatti galma kam kireessitan mee isin nama dila kanaaf? Doolaara meeqa baaftan? Isinumaa beekaa beeke kana deebisaa naa kennuullee dirqamaa mi beeku. Ufuma biratti dhiifadhaa. Masgiida wajji walitti hidhamaa, masgiida wajjin hariiroon takka haa taatu. Keessaa'uu biyya tana hoggaa jirru masgiidni ruuhii teenya ta'uu beekaa. Masgiidni bakka rakkootii miti. Qajeeloo na dhaggeeffadhu waan kana. Masgiidni bakka rakkootii miti. Bakka cinciitii miti. Bakka itti wal dhabanii miti. Bakka zannii walitti badanii miti. Bakka qalbii wal balleessanii miti. Masgiidni sababaa isa argatuutiin ka wal dhabnuumi. Sababaa isa argatuutiin ka alatti wal dhabnuumi. Masgiidni burqaa kheyriiti. Bakka ilmiiti. Bakka diini. Bakka irraa namni hundi gammaduu qabu. Namni ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah miseensa ta'e masgiidaa gammaduu qaba. Masgiidaaf gammaduu qaba. Tuutti har'a ifaajee goote dhiiras tahee dubartiis tahee Masgidul Ansaar magaalaa tanatti argamsiisuudhaaf tuutti ifaajee goote xiqqaa fi guddaan warri hoogganees, ka karoorsees, ka kafalees, ka deeggarees amata 50 har'allee seenan tee lafa tana gubbaa jirti. Wanaktubu maa qaddamu wa aathaarahu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra itti fayyadatu nu haa taasisu jechuudha. Dhaamsi sadaffaa kun mutamayyizan fi mujtama'ik. Yaa obboleessa kiyya, yaa Muhammad, yaa Ahmad, yaa Huseen, yaa ustaaza, yaa sheekh. Kun rajulan saalihan fi ummatik. Miseensa kabajaa, miseensa kabajamaa, miseensa ulfaataa ta'i ummata kee keessatti. Ummata kee keessatti nama faayidaa hin qabne hin tahin. Hawaasa kee keessatti miseensa kabajaa qabu ta'i. Nama ulfaataa ta'i. Ilmi namaa wajjiin jiraata. Namni walirraa duroomu hin jiru. Abbummaan fedhu. Beekaa wallaala waliin tola, waliin jiraata. Annaasu al-insaanu ijtimaa'iyyun bixabicihi jedhan. Hattaa bineensi ka mataa walitti qabatee wajji jiraatuu jira. Bineensi mataa walitti qabatee gurmuudhaan jiraatuu jira. Namni waliin jiraata. Waliin nama taha namni. Namni kophatti nama tahuu hin danda'u. Wal sabbaree, walii obsee, wal barsiifataa, wal sirreeffataa wajji deemuu qaba. Kullu banii aadama khaxxaa wa khayrul khaxxaa'iina tawwaabuun. Dogoggoraa sirreessaa, badii teenya sirreessaa, wal sirreeffataa ilmi namaa wajji deema. Hawaasa kee keessatti nama gaarii ta'i. Namni Rabbitti amane, namni Muslimaa yanbagii alayhi an yakuuna saalihan fi nafsihi. Nama gaarii ta'uu qaba. Miseensa gaarii. Miseensaa beeki nuti. Ilaa darajaa afooshetti illee yoo ta'e miseensa. Masgiida kanaaf illee miseensaa beeki. Miseensa kheyriidha. Dubbatu kheyrii, yaadu kheyrii, taa'u kheyrii, deemu kheyrii, kheyrii ba kheyrii ta'uu barbaachisa. Hawaasa kee keessatti. Ruuhit aslih nafsak qad aflaha man zakkaaha wa qad khaaba man dassaaha. Ruuhii teenya haa qulqulleessinu. Jibbannarraa, uf tuulurraa, boonarraa, uf guddisurraa, nama tuffaturraa, nama jibburraa, nama hamaturraa, uf ajaa'iburraa, uf tuulurraa. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Nama nagayaa ta'e hawaasa kee keessatti nama gaarii ta'e Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Gabricha isarraa wanni fedhu ufii mataa keetiif gaarii taatee namallee tolchuu jechuudha. Eega ufii nama nagayaa taate nama nagayaa nama godhuudhaaf, eega ufii nama gaarii taate nama gaarii nama godhuudhaaf akka ifaanyu ruuhii teenya qofa irratti akka hin gabaabbanne nu ajaje. Maali salaatatu ga'e? Maa ustaad? Tuutti tuni salaattee haa deemtu moo ni wajji salaata? Salaatanii haa deeman isaan. Ittiin deemi afaan isaaniitiin. Ijaas deebisaa isin nama asirra dhiiftanii biraa deemtan ni barbaadatu. Ufillee tollee daqiiqaa muraasa isinirraa fudhadha. Ufillee tollee nama tolchuu. Bada diinu gariiban wasayacuudu gariiban faxuubaa lilgurabaa alladhiina yuslihuuna maa afsada annaas. Akkasii beeki riwaaya akkanaa jiraa beek. Man humul gurabaa alladhiina yuslihuuna maa afsada annaas. Warra waan namni balleeyse duubaa tolchaa deemu. Dogoggora namaa sirreeysaa deemu. Warra san je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu lakkaawu. Ufii tollee obboleeyyan keenya fi kanallee tolchuu nu barbaachisa. Nama hamaa hin ta'in. Bakka kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Hadaraa nama hamaa hin ta'in. Dubbatu hamtuu, yaadu hamtuu, deemu hamtuu, taa'u hamtuu, rafu hamtuu, ka'u hamtuu. Nama akkasii hin ta'in. Hadaraa ruuhii teetirratti qabsaawu. Nama hawaasa keessatti hamaa, nama oollaa keessatti hamaa, nama community keessatti hamaa, nama communityn ufirraa eeydu, ka ufirraa sodaatu. Sharru naasi man tarakahu naasu ittiqaa'a sharrihi jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Irra hamaan namaa Nama namni ufirraa sodaate. Yaa Rabbi gaddaafaa namtichi jala kana jalaa nu baasi jedhee namni irraa rakkate. Yoo jalumaa baane jedhanii afaan ufii qabatan. Irra hamaan namaa nama kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana qaceelloo dhaggeeffadhu. Waan Nabiin jedhe sallallahu alaihi wasallam hadiisa Ibnu Maajaha baase, hadiisa Anas ibnu Maalik. Inna minan naasi mafaatiiha lil khayri maghaaliiqa lishar. Imaamu Albaaniin Hasan je'een hadiisa kana. Nama kana keessa nama sharrii hulaa sharrii banuutu hulaa kheyrii banuutu jiraa jedhe. Mafaatiiha lil kheyr. Nama kheyrii banuu Rabbi godhe. Haala amalli isaa, gochi isaa, hujiin isaa nama kheyrii banu. Sharrii immoo ni cufa. Hawaasa irraa sharrii hidha. Kheyrii bana. Nama kana keessa immoo nama hulaa sharrii banu ka hulaa kheyrii cufuu jira jee ammas. Silaa bar sharrillee banee kheyrillee banaa dhiise wama tokko beek. Hulaa sharrii hawaasa banee hulaa kheyrii irraa cufu. Nabiin akki jee sallallahu alaihi wasallam, xuubaa liman ja'ala Allah mafaatiiha lil kheyri maghaaliiqa lishar. Haa gammadu namni Rabbiin qulfii kheyrii harka isaa kaaye, ka hulaa kheyrii ummataa banu, ka hulaa sharrii ummata irraa cufu. Ummata eeguun dirqamaa beek. Imaamman du'aanni manguddoon sharrii ummata irraa eeydi. Hawaasa ufii hamtuu duniyaa aakhira irraa eegan. Milkii duniyaa fi aakhiraa akka taasisu godhatan, akka argatu taasisan. Inna sharra annaasi cinda Allaahi manzilatan man tarakahu annaasu ittiqaa'a fuhshihi. Riwaayaan garii akkana jedhe. Irra hamaan namaa guyyaa qiyaamaa nama namni ufirraa dhiise baalagummaa afaan isaa sodaa jecha namni irraa dhokate. Yoo fedhe lafatti si arrabsa, yoo fedhe social media irra ol bahee si maxxansa, fedhe suuraa gad si deebisa. Yaa Rabbi jalumaa na baasii jecha waa'ee isaa namni sodaate. Inna sharra annaasi jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama hamaan ta'in, nama nagayaa ta'e, nama nama walitti hin dirre, nama oduu bakka takka irraa fuudhee bakka takka hin geessine, nama rahima hin murre, nama ilmaan isaatti akka malee hin dalayne, nama maatii isaa jabeessu, nama hawaasa ofii keessa kabajaa qabu, nama safuu eeggatu, arraba isaa eegu, harka isaa eegu, ija isaa eegu, nama bareedaa kana ta'e hawaasa kee keessatti, nama sharrii hin ta'in hadaraa. Kuni dhaamsa ani isinii dhaamurraayi. Ka xumura, ihdari al-istihzaa'a biddiin. Qajeeloo na dhaggeeffadhu waan kana. Amantitti qoosuu, Islaamummatti qoosuu, waan Islaamummaa wajjin wal fakkaatutti qoosuu, shari'aa Islaamatti qoosuu, nama shari'atti dalagutti qoosuu hadaraa irraa fagaadhu. Eenyuuf jecha? Matuma keetiif jecha. Namticha san waan gootu beeki. Innaa kafeynaaka almustahzi'iin. Rabbiin akkana jee Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Innaa kafeynaaka almustahzi'iin. Mustahzi'oota jira Makka keessa Ashraq binu Zureeq jedhanii nama shammoo jaha ka hanjamaan isaanii lafee nama cabsu. Warra santu ture. Abshir jeen Rabbiin Nabi Muhammadiin innaa kafeynaaka almustahzi'iin. Diinitti akka hin hanjamne, akka hin ashoofne akka gaariitti haa of eegnu. Wanni kuni maradun cudaaluun jedhan, dhukkuba hamaa, sharrii hamtuu. Namni amantii Islaama irratti namni du'aan hundi amantii arrabsurra jaynoo, waan fedhe ji'urra jaynoo, sodaa takka malee. Ahkaama Islaamaa, shari'aa Islaamaa, ahkaama Islaamaa tuffaturra jeyno. Namarraa nama hijaabumti isa biratti du'aatu jira. Hijaaba tuffatu, hijaaba eeybeessu, niqaaba eeybeessu. Nama uffatee deemu sanillee wajji eeybeessu. Itti ashoofu. Namni sun bar fuula hidhate malee qalbiin hidhanne bar. Qalbii fayyaa qabdii beek. Sammuun hidhanne beek. Dubartiin barnoota keessatti biyya teenyatti qabxii saqqalte jedhan takka dhageesseet? Dubartii niqaabaati. Amma amata baranaa kana amatuma baranaa akkasii beeku. Namni gariin danii duniyaa tanarraa wanni inni itti hanjamu yoo jiraate hijaaba. Dhiiras tahee dubartiis tahee nama dhukkuba kanaan mokkoramee jira. Gaafa kaatee waan kanatti ashooftu, hanjamaa itti gootu, itti qoostu, shari'atti qoosuu jirta namtichaami. Dubbiin kuni shari'aa wajji wal nama dhoorka. Qaceelloo naa dhaggeeffadhu fixutti hin jira. As-sukhriyatu biddiini simatul munaafiqiin. Xabi'aa munaafiqaati. Quraanatti wanni warra amanetti hanjaman, warra amanetti qoosan. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyaanihim ya'mahuun. Diinitti hin qoosinaa irraa fagaadha. Al-istihzaa'u biddiini jursuumatun qadiima. Namni amantitti qoosuun kun waan dur jiru gadaa dur keessa deemaa deemaa ilaa har'aa dhufee gadaa sooshaal miidiyaa kana dirree bahe. Ta akkanan taa'u kana taa'ee namni nabillee waan fedhe jee, Qur'aana waan fedhe jee, Islaamummaa waan fedhe jee, waan dur kabajaa qabu hunda kabajaa dhoorke, waan ulfina qabu ulfina dhoorke fuula keenya duratti arrabse. Namni sun hujii tanaan millaa Islaamarraa bayaa beeki. Yoo dhugaan nama Rabbitti amanatee hujiin tun hattaa bakka biroo ulamaa'iin tafsiila godhanii yoo kana ta'e yoo kana ta'e jedhan al istihzaa'u biddiin tafsiila illee hin qabu beeki. Amantitti qoosuun amantii tana nama dhoorka millaa kana nama dhoorka. Akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wakam arsalnaa min nabiyyin fil awwaliin wamaa ya'tiihim min nabiyyin illaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Anbiyoota hundatti walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Anbiya irratti godhamee ture, itti qoosamee ture. Shari'aa isaan fidanitti illee qoosamee ture. Haalli kun immoo haala hamaa Rabbi biratti nama gaafachiisu jechuudha. Qad ja'ala Allah min abrazi simaati ahli nifaaq sukhriyatahum bi ahli iimaan. Alaamaa warra Rabbitti hin amanini munaafiqtoota Islaamatti ashoofu, Islaamatti hanjamu, Islaamummatti qoosu. Alaamaan munaafiqarraa kana ture jechu gadaa dursan. Alladhiina yalmizuuna almuxawwi'iin min almu'miniina fi sadaqaat walladhiina laa yajiduuna illaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allaahu minhum. Nama tokko timira guduunfaa takka fidee nabi bira sadaqate. Warra munaafiqaa as keessa jira. Inna Allaha ganiyyun an saa'ii haadhaa jedhan. Rabbiin dureessa guduunfaa namtichi kun fidee sadaqate tana Rabbiin irraa dureessaa jedhaniin. Namni tokko immoo waan akka zambeelatti dahaba yoo'uu birrii harkaan hogga deemuun cinaa tokkotti jallatee fide innaa ulfinaa. Fidee nabi fuula dura kaaye maal jedhaniin haadhaa muraa'in jedhaniin. Haana arganiif godhe gurra barbaadaf deemaa jedhaniin. Ka waan guddoo kenne gurra barbaadaf deema. Ka waan xiqqoo kenne Rabbiin waan isarraa dureessa. Kamtu jalaa baya jara kana? Tuuta tana eenyu isaan jalaa baya? Nama akka isaanii tahee shari'aa fi diin arrabse qofaatu isaan jalaa baya. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Falaa tattakhidhuu minhum awliyaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana nuun jee fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum ولشناعة صنيع الساخرين سماهم الله في كتابه إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وقاموا مني خراخنا دبر قبا والقرسيسا إسان As jedhanii beeku. Ta afaaniitiifi ta gara yaadaniifi ta ijaan ja'anillee Rabbiin hin dhiifne. Inna alladhiina ajramuu kaanuu min alladhiina aamanuu yadhakuun. Nabi gaaf tokko ni waswaastan moo na wajji jirtan sa? Isinirraa dhugaadha. Nabi gaaf tokko ghazwatu Tabuuk jedhanii kajeeloo hadiisa kana dhaggeeffadhu. Lola Tabuukaa deeman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lola Tabuukaa wayita deeman lafti tun xiqqoo dheeraa karaan isiidha. Waan ajaa'ibaa takkaatu guyyaa kana argame, guyyaa kana lola kana keessatti. Tuuta takka namni wal keessa jiraa beek. Namni kun wal keessa jira. Nama yoo waraanni kun nama 1000 ta'e, 200 sanii olillee warra munaafiqaa keessa jira. Fakkaatee bulaa jedhanii fakkeessee bulaa keessa jira. Harka sadiirraa tokko yoo harka afurirraa harka tokko jedhu. Harki kun akka manatti hin oolle, munaafiqa jedhanii boru nu qaban jedhanii dhufan. Akka qalbi takkaan itti maxxananii hin lolle niyyaa'uu hin qaban. Gufuu barbaadan. Bakka tana jeequu barbaadan. Waan xiqqoo guddisanii akka asuma keessa ta'anii nama nama keessaa namarra dalagu. Nama san jedhaniin. Hoggaa duula kanarraa as deebi'an tuutti takka taa fakkeessitee bultu tuun maal jedhan? Waan garaa keessaa qaban dubbiin hamtuun afaanii baate. Jecha kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Maal jedhan? Sahaabatti qoosan. Nabillee tuqa wanni kun, nabittillee qoosan. Maal jedhan? Maa ra'eynaa mithla qurraa'inaa haa'ulaa. Jecha kana ni beektan, isinii beeku. Ummata keenya warra qaraatee tana, qaraatee maal jedhaniin dhiroo maqaan qaraatee tana yoo sheekota kana takkaa tuuta akkanaa rabbi nun garsiine jaa, tuuta akkanaa qoonqoo hammaatu. Miskiina, yoom takkaa nuti qoonqoo wama nyaatanuu, yoom takkaa quufne nuti? Nuti bara qoonqoon hammaannu bara garaan guddannu bara yoo dhugaa taate. Takkaa garaa buunnee beeynu beeku dhiyoo tana eegalle. Miskiina, nama sii kana. Tuuta qoonqoo garaa hammaatu. Tuuta kijibtu. Eenyu bara nama sahaabaa fi nabilleen keessa jira beeku. Warra qurraa'otota keenya kana takkaa ummata akkana kijibu. Takkaa ummata akkana nyaata guddatu. Takkaa ummata akkana ajbanu filliqaa. Hoggaa lolli wal seene luyna. Ummata akkanaa takkaa rabbi nun garsiifne jedhan. Ati mee takkumaa sahaabaa keessatti luyna dhageesse? Takkumaa dhageessee ati seenuma tokko? Namni nama arrabsu waanuma fedhe siin jedha, waan san ati qabaattus qabaatuu baattus. Awf ibnu Maalik isaanii waan kana juu dhaga'ee nabitti himuu dhufe. Dubbiin kun yakka guddaadha. Sahaabaa bifa kanaan arrabsuun yakka guddaadha. Yakka kana abadan hin dhiisu, nabitti hima jee dhufe. Hoggaa inni nabi bira ga'e sabaqahul wahyu. Wahyiin duruu nabi buute sallallahu alaihi wasallam. Odoo namtichi hin himin wahyiin nabitti buute. Maal ummanni kuni, warri akkana dalagan kuni, wanni isaan dalagan kun waan fokkataa akka ta'e, wanni isaan godhan kuni dubbii hamtuu akka taate aayaanni duruu nabii keenyatti bu'e sallallahu alaihi. Wala in sa'altahum la yaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab. Namticha waan kana jee isaa nabi moggaa deemu haada gaangee nabii sallallahu alaihi wasallam harkaan tuqaa, kamiilli isaa dhagarra harkifamu akka waan laalee arguun na fakkaate jee, "Yaa rasuulallah, innamaa kunnaa nakhuudu wa nal'ab. Yaa ergama rabbii, taphaaf jenne, karaan nutti dheeratee karaa gabaabsatuu jenne, umnooyneet umnuma tanarraa ba'uudhaaf afaanumaan haasoyne. Rabbiin nutti beeka, garaan keenya nu qulqulluudha. Kanaa beeki, kana cinqe. Anis garaan kiyya saafi sheekh, afaan kiyya nallaaliya otoole. Ani maal inni garaa arguu danda'a? Fedhu arrabsee, fedhu dhawee, fedhu kabalee, garaan kiyya saafii jeeban. Yaa ergamaa rabbii, afaanumaan jedhe." Nabiin gama isaan laalu jedhe jaal. "Afaanumaaf jenne, yaa ergamaa rabbii" jedhe. Maal jeen? "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa ta'taziruu qad kafartum. Amma gartaa dubbii kana waan itti taphattan dhabdaniit aayaata qur'aanatti taphattanii rasuulatti taphattanii sallallahu alaihi wasallam waan itti waan biroo tatti taphattantu dhabe waan biroo ta haasoytan ni dhabdanii laa ta'taziruu uzrii himatuun baddin qad kafartum kafartanii jirtan kafartan jedhu. Al-istihzaa'u biddiin amantitti qoosuun nama kafarsiisa.